Akka afaan kee dhandhamu afaan ormaan dhandhamu. Qawwee koosa qawwee koosa baa. Tolee, kabajamtoota daawwattoota keenya, akkam jirtu? Nagaa keenyaa arras deebinee dhufneerra. Inni kun Sookoo Waan Miidiyaadha. Namoonni haga yoonaatti maatii Sookoo Waan Miidiyaa hin taane subscribe gochuudhaan maatii keenya ta'a. Warreen duraan maatii keenya turtan immoo like, comment, share gochuun dagatinaa isiniin jennaa. Arras akkuma duraan barame viidiyoowwan ajaa'iba ajaa'iba ta'an ol isinii qabneerraa haga dhumaatti nu daawwadhaa jenna. ምንድን ነው አይገቡም እንዴ? እኔ ይቅርታ፣ ቀደም ብሎ መጥቶ እኮ ነው እርሱ። 5 ሰዓት ተኩል እኮ ነው የሚለው። ውይ፣ ሰዓቶት አይሰራም ማለት ነው። በቃ የእኛን ግድግዳ ላይ ያለውን ሰዓት ይጠቀመው፣ እሱ ይሰራል። እሱን ነው እኛ የምንጠቀመው። 2 ሰዓት እንዴ? በምን አቆጣጠር ነው የሚሰራው የእናንተ ሰዓት ደግሞ? በኢትዮጵያ ነው እንዴ? እንደውም እኛ ህብረተሰባችንን ለማገልገል 30 ደቂቃ ቀደም ብለን ነው 2 ሰዓት እየገባን ያለን። ምንድን ነው በዚህ ጧት የወላ ወረፋ በእናትሽ? ኧረ ወንድሜ አንተ እኔ እዚህ ቢሮ ኃላፊ እንዴ እቺን ለማስፈረም ስንት ሰዓት ሙሉ ተቀመጥኩ። እና ምን ችግር አለ? ይፈረምላል። ምን ጉቦ ይዛል? ምንድን ነው ያለው? ምንድን ነው ያልከው? እስክርቢቶ ይዛል ወይ ምንድን ነው? ጆሮ አይሰማም እንዴ? እኔ ደግሞ ሌላ ነገር መስሎኝ። ምን መስሎ ነበር? ኧረ ምንም እንዴ። እኔ የምለው ደግሞ የግድግዳው ሰዓት ቆሟል መሰለኝ እየሰራ ነው። አዎ፣ አይ ሆን ብለን ነው፣ አውቀን ነው። ደሞዛችንን ለማንጸባረቅ ነው። ደሞዛችንም እንደዚህ ነው፣ ቀጥ ብሎ ይቀራል። አይ ሰው ያደናግራል ብዬ ነው። እናንተ ደግሞ ሳያችሁ እየተጠቀማችሁበት ነው። ሰውዬ ለምን ስለሚመለከተን ነገር አናወራም? በቃ ብር ስጠኝና አልፈርም። ምን ብር ማስፈረም እኮ መብቴ ነው። አንተ ደግሞ መፈረም ግዴታ ነው። ትቀልዳለህ እንዴ? መብቴን እኮ ነው እየተጠቀምክ ያለው። ለምንድን ነው ብር የምሰጥህ? ብዕር ስጠኝና ልፈርምልህ። እኔ ምንም ብዕር አልያዝኩም። በምን ልፈርምልህ? ብዕር ስጠኝ። እንደዛ አትልም እንዴና ምን እዚህ ሰው ታሳስታለን? አምጣ እባክህ። ምን አይነቱ ነው በጠዋቱ ደግሞ ያጋጠመኝ? ሲያስጠላ። ምን እዚህ አይሰጠኝም እንዴ? እንካው ስጠኝ። በሳጫል። ከኔ እንደሆነ ድንቡላ አታገኝም። ምን እስቲ እናያለን። አረ ተፈረመልኝ ብለህ ነው? ቀጣይ ስመጣ ቆይ 93 ቁጥር ነው ምልክት፣ ጠብቅ። Inni kuni hojii waajjiraalee keenyaati. Amma immoo afaanuma baasanii gubboo gaafachuu qabaniiru. Ajaa'iba! Hojii gaariidha. Mucaan kun hojii viidiyoo inni hojjetu baay'ee natti tola. Abbaa Karru haa ilaallu. Akkana akkana akkana. Ishii qondaala. Eessa bultee dhufte gurbaa? Warra gaaddisaa. Qoynan bilbilaaf. Wanti balleessu. Xannaa bultan. Xannaa bultan qoynan dawwalaaf. Oyi kaa gaaddisaa irratti asii dawwalaa mattee. Hello gaaddu. Oo abbaa kaarru, akkam nagaadha jirtu? Mucattiin si. Ujuluudha, nu bira jira, barqo'achaa jirra wajjin jira. Si bira jirti yaa? Eeyyen, na bira jira, ammas qo'achaa jira. Qo'achaa jirra ammas. Akkatti na shawwadaa baatanedha. Tole, gaadduu siifan dhufa abbeetitti. Qabame badee wayyoo. Oyi abbee biratti sii dhufa. Kalaamsitti. Kanaaf na shawwaddanidha. Na shawwadaa baatanidha. Akkatti na shawwaddani. Siifan godha gal. Gali siifan godha. Kalaamsitti. Inni kun nu sirra dabarteedha. Qo'achaa hin bulle. Waan akkasii numa jira sadarkaa dargaggummaatti yeroo keenya iddoo biraatti balleessine yookaan iddoo biraatti ta'e hiriyaan keenyas nu soba. Abbaan kaaruu argateera, hojii gaariidha. Galatoomaa jennaanii. አቡኪ አቡኪ፣ እንዴት ነሽ አባ? እንዴት ነሽ ማለት? ምን እየሰራህ ነው? ግንቡ ተደግፎ እያዳመጠኝ። ምን ማለት ነው? የማንን ዘፈን ነው እያዳመጥክ ያለው? የጥላሁን ገሰሰን ሆንሽብኝ ቢሰራ የሚለው። ኧረ አባይ ጥሱ የጥላሁን ገሰሰ አይደለም። እኮ ለምንድን ነው ያለው? እሺ እንዴት ነው ዘፈኑሽ? የጥላሁን ገሰሰ ነው። አዎ። ሆንሽብኝ ቢሰራ ይላል። ለምንድን ነው የክፍል ስራ ያልሆነባቸው? እኔ እንጃ። አይ ያንተ ነገር። ያንተ ነገር ማለት? እኔ እንጃ ምን ማለት ነው? ለዘፈን ብሎ ነው እንደዚህ የዘፈነላት። እኮ ለምንድን ነው ለዘፈን ያለው? እሺ ልቀቀኝ። ምን ሆነህ ነው? ለምንድን ነው የምለቅህ? ኧረ አባ ምን ሆነህ ነው? አባ ስል ኧረ ኧረ እየዞረበት ሰው ነው። ግንቡ ተደግፎ እያዳመጠኝ ነው። Nama bitaa mirga wallaahi. Maaloo ayyalu. Meeri maaloo darraa. Gabbaayee fayyita. Fayyitu malee ani sitti neeru. Maaloo adaraa haadhati. Adaraa abbaa keetii. Ayyalu maaloo. Meeri. Ciniinnadhu. Ayyalu maaloo. Maali kuni? Jedhe jedhe. Maaloo Jabaadhu. Maaloo. Qototaa jira. Meeri maaloo darraa. Jabaadhu si jedhe ilaallachaa hin deemu. Maaloo qabdees. Meeri. Maaloo adaraa ayyala. Adaraa ayyala. Adaraa ayyala. Adaraa jala. Gattee kaatee adaraa jala namni. Maali? Eegaa maaloo. Adaraa Ayyalaa naan jedhe. Ani immoo nama karaa Ayyalaatiin natti dhufu jaalladha. Osoo hin fayyin dhiistee kaataare? Ee adaraa Ayyalaa naan jennaan ana waayyuu gochuu hin danda'u. Tarkaanfachuu iyyuu hin danda'u. Mana fincaanii hin dhaqu. Adaraa Ayyalaa koottuutti itti deebi'ii fayyisi. Adaraa Ayyalaa kootuutti deebi'ii fayyisi. Lamaan isaanii Ayyalaadhaan qabatanii. Inni adaraa Ayyalaadhaan dhiise isheen immoo adaraa Ayyalaatti deebi'i. Hojii gaariidha. Bareeda. Warra manaa warri kun Kottu abbitti. Deem mana hin jiran jedhiin. Maal ijoollee hin jiran ijoollee mana warri kun abbitti hin jiranii abbaan keefaa mana. Isaanuu mana hin jiran. Maaliif barbaaddan jedhiin. Maaf barbaaddan jedhiin. Dhagaa nana. Jedhii. Eh? Maaliif barbaaddan? Birrii liqii wayii fideefiin dhabeen egaa birricha isinii fideesin dhabeeniin. Ah, liqicha fide tur tur. Wandim Noori. Mana jirtu? Maarree mana jira. Maal kunoo mucaa mana hin jiranii naan jetti miti. Waddatti. Dhagaa kana. Isaantu mana hin jiran jedhee naan jedhe. Mana keessa taa'u lalu nama. Ijoollee waama tokko nonsiitu ijoollee. Waama tokko nonsiitu ijoollee. Sirriidha inni kuni. Hawaasni keenya akkanatti jiraate yeroo tokko tokko nama ofirraa ari'uudhaaf osuma mana jiran iyyuu ijoolleedhaan mana hin jiran jedhanii jedhu nus keessa dabarreerra. Amma immoo gaafa qarshii liqiin fidee fi dhufe jedhu hin jiran. Hojii gaariidha inni kun duubatti nu deebisa yaadannoo yeroo darbeeti. Hojii gaariidha Miinaa jabaadhu jenna haa ilaallu. ማን ነው ተረኛ? ኑ ግቡ። ደህና ዋሉ ዶክተር። አቤት፣ እንዴት ዋልሽ? እዚህ ጋ ነኝ ዶክተር። አስካለች፣ ምን አገኘሽ? ጆሮዬን አሞኝ ነው የመጣሁት ዶክተር። ምን ነው አልሰማ አለሽ? አይደለም፣ በጣም እየሰማብኝ ተቸገርኩ። ማለት? ከዚህ እስከ ሶስተኛ ግቢ እየሰማብኝ ተቸገርኩ። እንዳታስቢ አስካሉ፣ መፍትሄው በእጃችን ነው። ከሶስተኛ ግቢ እየሰማ ተቸገረች። ቀላሉ oh my God Jesus። አስካሉ አስካሉ አስካል፣ እንዴት ዋልሽ? ዶክተር ዶክተር። አስካል እዚህ ነሽ? ምነው ጸጥ አልክ? ሰፈሩ ዝም አለ እኮ። ምነው ዝም አልክ? ደፈንኩት እንዴ? ደፈንኩት እንዴ? Ogeessa fayyaa ajaa'iba dhugaa rabbii ofiidhaaf iyyuu jaalli darbu gaazii homaa mana achitti ho'aadha. Dafaan kootu Smart. Hojii ajaa'iba. Ijoollee dinqiidha. Hojiin isaan hojjetan best. The best of the best. Hojii bareedaa. Ogeessichi fayyaa natti tola. Konkolaa fakkaatee inni yaaluudhaaf deemu. Galatoomaa jennaanii hojii gaariidha. Maal hojjettu? Maal hojjenna? Hojii maal qabna? Hin qabnu. እንዴ hojiin hojjettani maaf as teessu? Hin jiru hojiin. Kan hojii isin hojjechiisu? Argameeti. Dhiitichaan. Dhiitichaan tokko birri 200, 2 400, 3 600 hagam akka ta'e ofii keessanii filattan. Hanga barbaanne dhiitamnaa dhiitichaan tokko qarshii 200. 200. Meeqa siyaa ta'u? Ammaaf tokko naallaa ta'e onatti mee nan dabaladha. Haa ta'u. 2 nagaa. Haa ta'u. 2. 2. Gara garachi. Very, very nice. What? Kami 200n kee. Dhaabaddas. Haa ta'u. 2 deemti. Fudhadhu. Maaloo idaa namaatu narra jira. Dura maa tokko tokko jettan? Idaa namaatu narra jira. Dura maaliif tokko tokko Maal idaa namaa narra jira? Meeqa? Qarshii 3. Sadii. 600 fide. Baja idaa namaatu irra jira. As garagale. Akkas. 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 Qabedii. Jabduuti. Hojii bareeda dhiitamtee qarshii argatta jechuudha. Mee namoonni hojii uumtan bifa kanaanis hojii uumtan dargaggoonni keenya ni fayyadamu. Maaliif amma dargaggeessi baay'een isaa taa'aa oola. Yeroon amma jiru kun immoo baay'ee hariifataadha. Dargaggoonni hojjechuu qabu. Sanaaf yeroo isaan ta'an argeet hojii uumeef jechuudha. Rukutamanii qarshii argachuunis hojiidha. Hojii kana mootummaan isitti nu haa yaadu jenna. Duraan iyyuu yaaduun isaanii oolu. Galatoomaa hojii bareeda jenna. Ammoo beekamu soo qaala. Mootii. Maalan godha sila nuuruma tiyya tanaa jedhee tanamme kanumatti. Ana nan laaltu kinoo zana edhee tambaa. Zana edhee tambaa. Mee akkuma kiyyaa mee zanaa dhibee guddaa isaatiin bakka ta'etti tazaraazzaraa dhufaatee gara keessatti gollotan ta'e daa qabda. Dhuguma itti yaa wannoo. Haadha dubbii. Ani laali nuuruma tiyya tana jedhee tanarraa kan. Innoo ta'e dantaa kiyyaan qabu kinu akkanumatti. Qoy qoy ani kan siin jedhu manatti sii dhee qoysi. Anaa kan na dhibetu maal inni mana hidhe. Daa isaa Nan deemu uffadhu ba'i. Miiluma naqa. Uffadhu ba'i. Miiluma naqa. Inni uffadhee narraa hin bareedu akkuma namaa. Maali waan akkanaa beekam. Hara naga. Roobni kunis samoona kana tole boqqoolloo kana itti naqu malee naan taane. Nan dhabaan dhiirri oduun dhidhiqadhee uffadhee bee abbaa meeqatu na Hara qajeela. guutee namni guutee akkuma siin jedhe dhaggeeffadhaa dhaboontu. Lapheetti qabadhu kan siin jedhe kan. Dhuguma Dhuguma si jechaara hoo. Qalqalladha. Nama gaarramaa Dhuguma itti keemmaadhuma. Nan deema afaan maali nan deema dhirsan biraatan Hara barbaadan. guutee dhirsi guutaa. Maal jetta sil? Waan sin dubbattan dhageera. Arraba keessan sirraa mura. Haadha boontu. Hin nyaannee dhugnee takkana dhagoota. Gammadi. Gammadi. Wayyoo haadhatu. Abeet. Abeet. Maal ani dama kee yaadatu. Abee bushoomne abee bushoomne. Nan qabu. Waa kiyya barbaadde buute. Ofatti fannisa. Iyyin iyyina. Namichi uffannise maaloo qaba iyya. Wadaroo natti Itti kennite. Hindu inumaan du'u. Edaati du'a. Inumaan du'u. Asirraa isin bu'u anis hin du'u. Jecha baakee Asirraa isin bu'u ani isin du'u. Kaastee itti kennite. Dhuguma waaqa inni du'u waan barbaadu fakkaatte. Innis itti malateera. Kanaaf hin du'u. Dubartoonni tokko tokko ni jiru safara keessa deemuudhaan kana keessatti oduu kaasanii. Of eeggadhaa gaa'ela namaan diiginaa jennaa bultii namaan diiginaa. Ilkaan ijaatiin maaliif fayyadamu? Ayyaana kan barbaadda miti? Teettaa ergitaa amma seeraan qophaa'e. Maal jettu kuni? Gosa yoo biraa buttee darbatti waanuma intini sitti qabate kana. Qophaa'e. Maal godhu kana kana? Qoy gaafachuu tokkicha. Ilkaan ijaatiin sirraa daabala. Kolfa fixadha. Wayyoo suuraa qabu. Jala fiiga kana uffatti rakkoo. Ayyaanu ilkaan sirraa daabala ofii eegdata ayyaanu. Godhame. Hime? Kana. Hojii gaariidha. Suuraa ka'uun hedduu hamaadha dhugaa waaqa. Maaliif amma iddoo garaa garaatti namoonni keenya suuraa ka'uudhaaf gaafa rakkatan sooshaal miidiyaadhaan ni argina. Dhuguma chaalenjii nama godha. Inni kun qoratamuu qabayyuudha. Namoonni gaafa suuraa ka'anii sammuu isaanii hin dagatu, hin ol kaa'u ta'e, hin irraanfatu ta'e gochi isaan godhanii hedduu nama dinqa dhugaa waaqa. Kanaaf qorannoon iyyuu ni barbaachisa akka kun. Namni akkamittiin waan godhu sana yaadachaa waan godhu sana yaadatee akkamittiin akka suuraa ka'u sana sammuu isaatti waan ta'e godhamuu qaba. Tasuma of hin beekan istaayilii isaan fayyadamanii boodarra gaafa ilaalamu baay'ee nama ajaa'iba. Kanaaf warri suuraa kaastaniif immoo obsa isinii haa kennu jenna. Hojii gaariidha. Hin jira wanta akkasii nama mudata. Haa ilaallu. የወልቂጤ ፖሊስ ጣቢያ በሌቦች መዘረፉ ተሰምቷል። አስበሻል ብሮ ፖሊስ ጣቢያ በሌቦች Jaarraa kana keessa akkas erga ta'e bareeda haa ta'u. Gaafa mana mootummaa keessa hattuun seenee hatu laala. Isayyuu dhaabbata waajjira poolisii keessa. Oduu dinqisiisaadha. Gaaddeedhaan nama oofu. Jabaadhaa. Baraaf murtuttee gadi jedhanii dabarsuu jedha Oromoon. Bar tokko murtutteen darbatamuu jalqabnaan gadi jennee achuma jirra ammayyuu. Barris hin dabarree daddarbannaan murtutteen dhaabbanne akkuma kanatti jirra. Turree turree gidduu gidduutti ilaalla jennee gaafa ol jechuuf jennu ol jennaa hin dhufa murtutteen gadi jennaa ol jennaa gadi jennaa ol jennaa gadi jennaa ol jennaa gadi jennaa ol jennaa gadi jennaa. Utuu akkas jennuu kunoo lubbuun nu kiyaa bu'aa fedha. Warra dugda kana duubaa murtutticha darbatu. Yoo murtutteen kun darbatamuun hafe barri kun darbee kanama ol jennee akkasitti dhaabannee as laalle achi laalle ol ilaalle duubaan kara hundumaa naannofne akka dhaabannu gaaffii. Eenyu dhufe ammayyuu? Darbeera? Darbeera? Ilaalaa ka. Hin dabarre. Amma jedhe gurbaa gadi. Dubbichi sirumayyuu kan of jedhanii miti kan ciisan taate. Haalli biyyi kun keessa jirtu hedduu ulfaata. Seexana hamaatu qabe jechuudha. Yeroo mara akka nuti gad jennee jiraannuuf qaamni yaadaa jiru kun haa dhabamu jenna. Guyyaan itti ol jennu sun haa dhufu. Hojii gaarii hojjettee galatoomii. ሄሎ እማ። ሄሎ፣ የቱ ነህ ነው? ከጓደኞቼ ጋር እኮ ከከተማ ወጣ ብዬ ነው። ምን እና አትመጣም? አዎ ምመጣ አይመስለኝም፣ አድራለሁ። እኔ አያገባኝም። ራስህ ለአባት ንገረው። እንካ። ሄሎ፣ የቱ ነህ ነው? እዚህ ነኝ አባዬ። ምን አስበህ ነው አንተ? ጊዜን እየገደልክ ነው። አይ ነው ጊዜን እየገደልኩ ነው። እንዲህ ነው አባ ፋዘር ሃርድ ፋዘር ሲኖርሽ hin galte yeroodha. Qaanqee sitti ta'a sitti boba'a. Filannoo natti qabdu yeroodhaan galu. Hin galtu taanaan shimala kee qubta. Hojii gaariidha. ከሌሊቱ 8 ሰዓት ፎር ኖ ሪዝን አይላሉ። ነብዩ ነብዩ። ነብዩ፣ አንተ ነብዩ። ወይ ምን ነው? ተኝተሃል? አዎ፣ ምን ነው? እንቅልፍ ወስዶ ነው? በል ተኛ። ኧረ ዳድ እንዴ! Sababa tokko malee halkan dhufanii hirriba si fudhatee dhaabachaa jira. Dhaabachaa jira laata? Yaa ta'u, sababa malee hirriba keessaa nama kaasuun kun erga ta'e, haa ta'u, viidiyoo gaariidha. Tolee, kabajamtootaa fi jaalatamtoota daawwattoota Tokko Waan Miidiyaa, sagantaawwan nuti har'aaf qabanne isaanuma kana fakkaatu turanii. Yeroo biraa viidiyoowwan ajaa'iba ajaa'iba ta'an nagaa walitti deebinutti nageenyi keessa isin haa baay'atu. Lafa jirtanitti nagaa ta'a, galatooma.